jirtuu jedhe haa caaluun gaafa galan barkumee jirra jedhe Oromoon sagaleedhaan gungumee gaafa san gaafni diinni naasuun dhumee abbaan Oromoo xabbo haati Oromoo meetoo aadaa safuu fi seenaa waan qalbiin namaa feetu booranaaf baareetu haati jaraa ateete kanaaf maqaan bareeda akka birraa asheete naaf ta'uu didda malee akka ani yaadu naaf guutuu didda malee wanta an barbaadu utuu naa guuteetii fedhiin keessa kiyyaa Oromoo koo jedhee walaleessee dhiyya gugurraara saasaan jeettii samii fuutu baddaa fi gammoojjii ilmaan waaqoo guutu kan dursee hubatee qabsoo karaa sirrii hora aadam saaddoof jaalaliyyii jirri guutuu Oromiyaa keessa naan garmaami hayyoota fasasaa amiira Ismaaniif akka jiloo ahmi warra maancaan ciree roorroo biyyaa nyaaree warra ufii cabee Oromoo ijaaree hora afran qal'oo ilmaan bakar waaree qomoo koo wallaggaa haftee mootii kumsaa fakkaatti ol hiqaa ilmaan baharoo tumsa kan diina roraaseef hamilee nu cimsan warra fardaa fe'eboon diina dhowwe teessoo arsii duulee boruu kan qeerroo nageessoo warra dhiiraa durbaan bahee roorroo lole gaafa malkaa azuulee godaanni sa'aan lole biyya hin kennu jedhu utuu lubbuun jirru salaaleef abbichuu ilmaan taaddee birruu cabsee bahuuf jira kiyyoo diinaa keessaa akka shaaroo lammiif haa caalu hundeessaa fiixaa akka qeerransaa finiintee harkitu ilmaan sheek xalayaa ijoollee warqitu warra waliin boonu rakkoos ta'ee bal'oo hundee sabboonummaa Oromoota wallo warri Gujiif Booranaa mallattoo nageenyaa Oromoo qofaami ormaafuu fakkeenya ila goonni kalee dhagaa muka yaabee lubbuu aarsaa godhee siidaa qabsoo dhaabe ila yaalammii koo na dhageettaati Oromoof yoon taane Oromoo ta'uun keessiif hin qabu gate warri Gujiif Booranaa mallattoo nageenyaa Oromoo qofaami ormaafuu fakkeenya warra daangaa biyyaa lubbuu kennee eegu warra wal kabajuuf warra gadaa beeku warri caalii shoonee jaalala sisoora qe'ee sabboontotaa iloo abbaa booraa warra gootummaan isaanii darbee har'a gahee duraan dhagaan beekuu jechumaan dhagahe shanan gibee buunee irraa warra seeraa jimma abbaa jifaar aggaaroo fiigeera warra Oromummaa ol qabee himatu warra fuula ifaan keessummaa simatu garaan na gubataa soba dirraan ciisa yaanni biyya ofii eessaan nama dhiisa halkan guyyaa aadoo toon qabne dhibee yaadee laga awaash yaadee laga gibee silaa ergaadhaa maqilleensi waan himtu qe'ee warra keennaa yaadi tullu diimtu shimbirroof biqilaa qabeenya leencalloo qamaleef borofa gadamsaaf jeedalloo hoolii isaa hawwee urgaa buna dalloo guutuu Oromiyaa mooyyaleef yaballoo adaamaa fasallaa najjoof dambitolloo shaashamannee goree achiin gara baale laggeen biyya kootii waabee fi gannaalee rooba sama'ii roobeen dachillee margiti ijji ija keessaan ijataan argiti mee waliin haa yaadannu eeguu gaafa shinniigaa amantaa waliin hiru Oromoo waliif du'a Oromoo waliif dhiiga magarsaa barii gadaa gammadaa muhee abdoo abboomaa mitikkuu higazzuu bantii kan akka falmataa fafaam dooyyoo irra aanaa qacalee marii galaan dhaddachoo baruu dhaddachoo mul'ataa warra sabaa guddaaf gumaacha gumaataa dhaloota irraa dhaloonni waa'ee jiraa dubbata galatooma ulfaadhaa goota yaadannoo gootaa yeroo goota yaadatan dhokata seenaan ootaa galatooma ulfaadhaa goota yaadannoo gootaa yeroo goota yaadatan dhokata seenaan ootaa sabni koo Oromoon saba walii yaadu saba dhabaaf qabaataan qorii takkaa nyaatu saba wayaa walii biintu tubaa jireenyaa wal irratti hin qiintu Oma wali nyaata yaada wali laata waan toluuf waan badu addaan baasee beeka mirga namaatis hin tuuqan ufiitis eega alaa itti galee ol buqqee deegaa isuma waliin dhahee isuma waliin jeeqa yaa saba Oromoo yaa saba galaana maa kee doomsitee ka ormaa qarta waraana maa orma nyaachiftee kee agabuu bulaa maa ormi si facaasee ufii gamtaan bula maa ormi si qareesi maansima muraa Oromoon jabaadhaa Oromoo
ورمون جبادة والقبة قبادة قموجيف بدتي والبدا دابادة قمتشوف قدتي نمكو بادي مدنين سنيات أدتي كناف والتمني والوجين جرانا كان دربيات الرقل وطوف جبانا قلتهما